America matti warga gide passporti forza idi kesate akkasitti hisab gide idin fuuteti ni wali takam do atirani ayda namni gide da warra gara da ba gide de muciroti fatara nyaata beita iroti dunne amma tibsi to jannet kitfo aje jannet anamma ambo ha aje jette isin waan bira aje jette amma waan isin ayyata kana maqam beeku in dhageen jarru yu barbadani fida mali beeka wali nyaanne dima akka tiqamaatu kana nubitte loodi nubitte sprite nubitte bishan nubitte am bishan kama bomba furani galchan kana beeka male bishan birrin bitanin agar imbeeku indageen bishan karabiti bishan umatti beekan dimbi tanifa ka duga male ka imbasi Ethiopia itti agarsiise caafima itti agarsiise alaabama Ethiopia kana fi maqaa kiyya ka ibsu itti agarsiise detailin keessa itti agarsiise of indafa akkasitti waan hundanatti himte adaate barri qofa itti galfadhu maqaa keetti deeffadhu sargii godhetti fuudhanaan jette ilalaan amma isin akka an dhugaan jaaladhee fi birrii barbaada adda baafachuuf aniin kee kuma 30 san dhabe kuma 30 barrii takkaan bitu ambassadorummaan ta'o ambassadorummaan takkijiba isin amatti fadhu malee waan qaban lukkuu hunduutti yaqulla birrii qabuyyoo isirraa kafale haya halkan kee eessa bultan adaamaa galle adaamaa faamilii jirare adaamaa hanganda kenna fidee achi warra dubbifne minaamin ittimiyaan akka karaa baaraa deeme minaamin kan ittimiyaan dhalaata adaamaa jedheeni akka isin bakka san sobanatti qabne mu fuudhetu bagibbii kenna fide obboleessa kiyya bula ture dabarsiifne buna dhuyne maal jenne hoteela qabatte isin qorqorroo adaamaa hin bitatte ka gubbaa jaara geessite amma gaafa isin fe'attee deemtullee wajji deeme an fe'eefi haya ya habibti kara mal kara kono polis tabia duba kana ganda wi makan da jala bade achi kakira achi wallahi man isi kana gize ati gibbi ozentu chama chiti bafatte gamasitti dikatte baranda jala gize ufte fota tawala yin kana isatti taragatte ozentu manni kun jannata rabbi fakkat garuma jabatte qol sente dubati garuma jabatte mal gore America demu fi America tay wani goni qaba oya wallahi sayran to bugide nyaata kana fidani ana firiya ki to ko jira gabbata isati haftami adera ki jere wajidem na baita isan nagade jiran kam aya damboda nyaata kana ila wonon biffe nu diya sanuti biffe bara sanitin bay biffe na fida ko hiriya way qabdi achi ka barbaade fudhatta buddeena mummurama kan ani malika buddeena maqasina katti ciran jira baytan beeku eda nyaata biffe kana mali si beeku waan barbaadu akkanatti jira achuma fudhatte nyaata samboode woximatti si dabalan sarratanya mana keetira nyaanne amma halkan saa ajatti kaane indemne jenne nuti alga qabanne waan wanno itti dubbanne sodaadhe laal taabtaabi itti dubbanne adeerri kiyyanaan lolaa kaane deemne alga yeeni eshi jettee taa bulaa jennaan dinnee deemne kaane amma waan jennu sodaanne ree warri humna kennaa oli hin deemne ganama naa dawwalte amma eessa jirtanii meeshaa feene jira homaan beene meeshaa feene amma booda deemuu fi ija banaa godhaa jirraa jedhe qursii fi affeeraa naan jedhe tole jedheeni ayisadhiiti kotta dheera kee dhiiti qursii fi affeeraa naan jette qooyi kaama salphatuudha hoteela nageessite maal nyaachuu feetaa naan jette oomaati barbaaddeen taa jedhe amma namittiin sarraata maal isinii fiduu jette asanaagaajin dhufte minim xaalot jenna lagaa xibsiin jira jette ani wallahi lagaa xibsii kana ka okkote irra namaa fidan ibiddi hudduu jalaa itti ol boba goggogaa san argiteemi
ijalleen argan beeku suurallee argan beeku maqallee dhagayen beeku Oromo dirmadda. awajuan andi laga tibsi yettetinin ati mal barbadan anjetel garagale ana ma tibsi nan chabi dhagaye mire tibsi maraqi hallo jirena namma ka maraqi kana miskin marge chamba kabishan itine kankan Kagize namni biyo ganda kaisani goransan. kama hola kalani tirin ele kana Nagale. Amma tibsi ki yatani tinakani bishan tinakani kaiti kana oite hagana kawancha bakatun argite ati bakka batan kaba ati wakawa kaba ibidi jala kana itol belbela fida bona kana kana waji albe badadri masal batirale inyatu nanjet amma way be ilkan tuna dukuba tibsi gogoka kana jala uje Rani gamura la dia intimna yere kana yo idin utemaja ilkan tuna dukko yeni kiya makabishari kana ufitti daya chalite kabade lalan jabadan ilkan tuna dukko ye aji wa kitfon ya du hete kitfon ajaje kiya kunna jibbisi saka kaiti kana lala kitfon yadde amma chuma miskina manamin nanjete wajjatone wakai du hayereni amma deme yeren qotiyo to jira yeren qotiyo kalabara isa gurgure dufe barri bita yeren tole nanjete achi demne buli nanjete bultu male nanjete Asadapo. Kale ambassador ete. Arra qotiyo na timte tamali qotu amma wote ne ka birri fi yenan qotiyo way ka dalla baafna bira ka jira jiren ati singalu qotiyo magala khani gabbisan Ati ambassador. amma ambassador sanille achi ture male dhiise jiren amma dalagan qabu sababa girri kanaaf dalaga dhaabe jiren ummanni kenna miidhamaa jira qabsotti achi galche ka diaspora hirina Wallahi la fi fatte kate. Obsa dabde male la karara bu fatte kate. La fi fatte karara kate. buuse gaye dhugatti dhufaa fi dhufe amma karara buuse gaye azuma amma bultu male naan jette hin mari'an Bika bulti tanaga hayame. subni ke aderri ke adeemu ati buli naan jette ani mana ke in sodaadha jedheen sal bakka ani algaa qabadha ati deemi gali fi dawwala jedheen isa eeyyamsiise eshi jette azumaan isaan bakka ati akka nama galee ta'i ani waamaa jedheen ishaayi achi dabartee itti dawwal kootu naan jette ati kootu jedheen dhufte wajjin iraata nyaannee maal jennee bakka ani timu sodaadhe bakka kadhachuu sodaadhe buli jechuu sodaadhe isin immoo dubartiidhaan nutti hin dubbanne diyaaspooraan nama guddaa amma bakka akkanumatti osumaan ija miskiinatti lallaala minaamin bakka waan jedhu wallaalee gurbatti wannoo Itoophiyaa miseenjii goggogaa mallaqaan barreessantu jira itti barreessee naa dawwali jeeni inni naa dawwalee ka'ee makiinan karatti wannoo jedheen waamaa jira jeeni bakka galii dhufaa jeeni deeme mucaa riyyaa kiyyaa bira abawaan itti dubbachuu sodaadhe namittiin akkanatti urgaaya mormi isii kun harki isii kun hundi qubni isii kun hundi warqii aan sodaadhe hin barbaadu jeeni kaanee hadaamaa deemne. Kadhaan bakka beera kadhattuu kanan barree lubbuu gaafatan. Gaafal daa'imaa bar waggaa kudhan dura hin sodaadha. Nagumaa si shakarse haya. Akka wannoo kana waggaa kudhan dura bara akka mucaa kunoo mucaa na jaalatu ka su'uudii jiru kana inni maqaan isaa hiriyaa ture kana. Musa Abe. Akka Musa Abiibar. Adama Musa Abee saniif jaaladhaa bar waan keessa sareetti jira. Amma haadha faatee tana jaaladha jedhee ka'eetiin keessaa miliqaa bar keessaa utaala. Akka Musa af kanaan gaafas. Akkasitti gaafa kaan xiqqoo turree meeshaan qorqoorroon kun hanqatee hadaamaa dhufte. Hadaamaa gidee dhufte hawaasa namni walii deddeebi'u wal barata wal daffara beektaa. Amma gaafa isiin nasiiba dhuftu kana qarshii xiqqoo wayii qabaa. Affeeree waliin qamaanee maal jennee osuma tattapha dhufaa dhungachuu eegale. Minaamin hadaamaa torbaan tokko na bira tattara rabbi naa laaffisee eegate. Dhungattee? Torbaan tokko hojjiteenne. Taap gootee? Zirzirii keessa achi seeniin badaa namni torbaan tokko wal jaalatu hojjetaa'ee. Hali kun badaa'u. La ilaha illallah. Milkootti haa duba.
Korkoreeshi wallahi. Ama torbaan tokko wajjitenne. Astaghfirullah. Bakka aruusa godhanna jettee waa hunda otomaanu qophiintee nu gaaf kaanii mucaan hiriyyaa kiyyaa tokko na wataawwate akkamitti mucayyoo Ameerikaa irraa amana qabdu. Harka duwwaa kiisii duwwaa aruusni birrii guddaa gaafata. Akkamitti aruusa walii galtan deemtee suudii deemtee dalagattee deebitaa beenu naan jedhe. Mirqaanetuma osoma qamaan ol kaansaa sagalitti. Konkolaataa timaatimii fe'u F moo F san F jedhanii kana yaabbannee jijjigaan dhufu. Gizee ayyaman dhageetiin itti dawwalu. Maal goota yamanii? Akkana bakka saalfadheetuma birrii qabu waan cidhaa dalagadheetiin dhufuuf suudii deemte. Achumaan irratti cufatte achumaan addaan galle. Silkii zi osoma daftar irratti barreeffadhee deemuun akira na jalaa bade waraqaa ciccittee wal'amu. Waan gootu asirratti dubbati maqaa isii keessaa maqaa sinaa inni mana bakka toonaa tilmaamii dhaqeetii wal si dubbisiisa kun asiin jiramani. Yaa Habibti Sabbiyaanin gizee karaa qaxxitaa kanarra deemtu akkanuma gaggortee mana lama sadii biran tartu mana isii har'aa tana osoo dirree nama dhaqee hin beeka akkam jetta mana isii jaalalarra. Wallahi labim amma namni ajala soba jiraami. Dirre dawaa osoo dhaqe yoo gurgurattee achi hin deemne wallahi mana isii hin beekan. Yaani ati marra kuma jiruuteetiif dadhabbii maallaqa fuudhinsa dadhabuuti malee